kanatti dhufuudhaan egaa walaloo hedduu qabna kan walaloo nu dhiyeessanis hedduudha. Kana dura waltajjii adda addaa irratti kan beektan kan jaallattan qophii TV irrattis ta'ee qophiilee adda addaa irratti eebba siitii eebba kitaabaa eebba waan fedhe irrattis walaloo miidhagaadhaan walaloo barnoota guddaa irraa argan dhiyeessuudhaan nuufillee nu dura ture fakkeenya guddaa kan nuuf ta'e irraa barnoota guddaa kan arganne akka dhuunfaa kootti barnoota guddaa kan irraa argadhee amilee naaf kan ta'e durii yeroon haayiskuulii keessatti jirullee akka mucaa kanaa utuu hin ta'e jedhee nama nawwaa ture erga magaalaa Finfinneetti dhufnee wal arginees kan wal jajjabeessinu yeroo hundumaa akkaataatti walaloo Oromoo guddifnu irratti akkaataatti dhaloota boodaan dhufan jajjabeessinee amilee kenninee fi guddifnu irratti yeroo hunda yaada qajeelaadhaan kan wajjin hojjennu walaleessaas hin jaallattan ximqataa kumarraa amilee dhaabatu. Egaa uumamiti guyyaa tokko nama dhorkataniyyuu galma biyya Oromoo hin dandeenye ciranii mormaaf arma eeyyii mul'ata isaa dhugoomsuuf ilmaan isaa otoo jirru taaddiin du'eeran jennu jira adda isaan jirru kibba Afrikaa jira cina seenaa Maandeellaa Taaddasaa Waallee malee kaayyoon isaan seenne boonna gaaddisni saba Oromoo gootni dhabee gootni jira Taaddasaan birra miliyoonaan baay'ate. Egaa galatni isaan xiqqaatu malee abbaan sagantaa irraa Abdiisaa Balaachooti dhangaa kana qopheessee isa bakka bakka waamee waliin nu fideeti. Sababa isaaf bakka bakka yaatanii galma hoteela intarnaashinaala Lilliitti wal geessanii nama kanaaf galatni ni mala Abdiisaa Balaachof ni harka keessan. Baroota baay'eedhaaf beekaa keenya iyyuu keenya jennee nu ijaarama tumsa walitti nu qaba jechuunis addanne baay'een akka hundee kaarotii mataan gadi guddatee sodaa seenaa dhiisee galfata seenaa nyaate garaasaaf goowwamee lammiitti dugdabate nu ijaara jennaan diigamuu keenyaafuu sababni isa taate. Ayyootaaf gootota keenya harkaaf miila sakaanee bashaqee jiraate waraabessa nu nyaachuuf nutti marsee yoo sunuuf yaalama jennaan deebi'ee nuuni nyaate isa keenya hidhee afaan keenya cuqqaalee qileetti nu gate. Maram dubbatan jennaan callisni malee beeknaa maal keessa akka jirru wallaallu maarree yaa jarana gaafa kana laallu. Nufiif boqonnaa malee akkan guyyaa dadhabee sagantaa kana qopheessee inni walitti nu qabe sabboonticha akka Abdiisaa Balaachoo tokko gantuu lammii keessaa tumaataman caaluure maarree kanaatiyyuu Abdiisaa Balaachoo eeyyee nama lamaaf hin malu jettanii irratti kana waliif galtan yoo ta'e gama sana galma kana gootee fuulduraaf eessa ga'e sagalee akka keessan ammayyuu dabalee otoo hin dhaga'e. Uffata dhiiga koo naaf galatoomaani. Waaqni nama godhee qoodee bineensarraa maaliif akka nu uume meeqan keenyaaf gale arraa otoo ol gaafa meeqaa nama jechuun gam beeknee jirra. Akka bineensota manaa beellada akka bineensota bosonaaf beellada manaafaa akka kotta duudaa akka horii gaanfaa maaliif miila fi hin adeemannuunis maaliif harki keenyaan qabatan lafaa maaf sammuun nuu kenname maaliif nama taane uumama taanirraa maaliif adda baane kana itti dubbaddu sin miti jama lata oromiyaana abbooma hiikaan namaa maali maaliin hiikaan namaa ani nama isin nama hin callisinaa kanaafuma. Nama jechuun bineensa moo qilleensaa ramiddiinsaa isa kan meeqatti qoodama. Oromoo of kolchaa hin jabbaafnetti jaalonnaaf jedhanii isinitti beekama. Isa jennuuf amma geenyu wal faana madaalee aarii funyaan na godheeme waan godhuu wallaale lakkisaa isin beekamuu qo'annaaf miti kanaaf malee of tasgabbeessuu yaalus humna koorra caale. Yeroo funnu amma arba
Madaala gaafa yaannu amma torba jechaaf gochaa keenyatti wal bira darba. Gochaan keenya daa'ima akka daa'ima xiqqoo sichi bartuu baadde jechaan garuu goota sanyii waa qooftaadde. Maalinni qomoo koo maaliif inni jennuu fi inni nuti goonu wal arguu dhabaree uumamuu barnamee uumamuu barnamee lakkii uumaan gama maraan uumamee rotolchee Oromiyaanuuf kan mee eebbifamtuu dachee innis Oromoo godhee warra gaddaa kalaqee addunyaaf gumaache. Guddicha ilmaan gafaa simboo gaanfa Afrikaa annisaa daakchaarjii irraa Awurooppaa fi Ameerikaa. Sanyii abbabaa biqilaa fa'aa irra fiigichaan addunyaatti Afrikaa beeksisu. Sanyii Abdiisaa Agaaf Jaagamaa Keelloo fa'aa irra gootummaan lolee daandaa diinaa buqqisu. Tikfattee bultoota irra loon horsiisee tittoo baasu. Uummata qotee bulaa irra camadee qotee xaafii adii nyaachisu. Eeyyee kana bashaan ittiin boonuuf garas nutti harkisu. Nu eeyyee nuti Oromoodha. Seenaa dhugaa dubbachuun namarraa ittiin fakkisu. Eebbaa keenya irratti goototaaf ayyuu keenyaaf galatiif kabajni akennamu dhiisu. Hangam akka geenyu addunyaan nu beekte kan warrasii badaan nu buusu. Kitaaba gubbaa irratti gaafa barreessanii seenaa keenya dhagaa sobaan addeessanii utuu dhugaa beekanii soba tarreessanii ilmaan isaaniitti hamaas fakkeessanii mootummaa qabaachuu kee hin dubbatan malee isaan iyyuu beeku. Oromummaa warqeedha, Oromummaa keen booni. Tatee mugaadee otuu qabnuu kaayyoo arra haalli yeroo nu fakkeessus laayyoo garuu laayyoo miti beeksisa jajjaboodha. Warra tumaa gadaan addunyaan nu beeku ilmaan Oromoodha. Sanyiin keenya hin banne warra badu miti. Dagaagee addunyaa warra dhaale miti. Kakuu baduu hin qabnu hin bannu hin jarana. Eeyyee ilmaan Oromoo akkasitti amana. Ka'umsa keenyatu warra badu miti madda keenya beekna. Haala Oromummaan jiraatetti as ga'e seenaas quba qabna. Egaa irra geenye akkamittiin bannaa hin bannu hin jarana. Rasaasni akka cabbii irratti harca'e. Hiriiree biyyaatiin mormi citee du'e jiraatta waalamee fayyaan boolla bu'ee sukkuummaa fi rirriitta hundumaa danda'e maleessa Oromoon kunuunfamee miti kan inni irra ga'e. Garuu badii nuti arras baay'eedhaani lakkoofsuma uffatu akka urjisanii walirree baay'annee guunnee irra ijja gache akkamittiin badee sanyii waaqni tolche. Eeyyee itti latiinsa keenya Israa'eel miti. Solomoon duraa dhalanne sofiin hin jennu nuti. Waaqatu nu uume malee waaqa irraa hin dhufne. Waaqatu nu uume malee waaqa irraa hin dhufne. Seenaa sobaa nama nu dhugaa utuu qabnuu dhiifne haalli haa ta'u adiisu sunu waan biraati. Nu akka ilmaan kun gurraacha Afrikaati. Eenyummaatti hin beeknu uumaa irraa gonfanne nuti Oromoodha maal goona dhuffanne. Warra beelattis beeku eebbitee dheebutti. Ega carraa nyaata harka laachisu jiru rakkoon hin garratti. Kattaa jabaataa rukuttaa irree jabaa rukuttaan birruusaa dandamatee bulu. Biqiltuun rooba dhabuun hin boksine abidda keessatti biqilu. Warra durga namni waaqni uume guddisee bara hamaa kanatti waan xinnoo miti jedhee dirree gubbaatti ba'ee guddummaa caamuunis. Haqa qaban jaallanni haqa barbaacha deemu isinirraan dhaladhe kanaaf hin boonu yoomu inni iddaaf qaccoo Oromoo buudhee uume rabbi naa galateemu. Ulfaadhaaf walitti deebi'anii